rakkoolee kenna tajaajila seektoroota mootummaa keessatti mul'atan maqsuuf xiyyeeffannoon hojjetamuu qaba jedhame. Abdii Ranaa dabalata qaba. Bulchiinsa sablammii Oromootti dursaa garee bulchiinsa qabeenya namaa fi seerota akkasumas bakka bu'aa itti gaafatamaa qajeelcha siivil sarviisii kan ta'an obbo Aliyyii Suwaalii tajaajila waajjirichi kennus nuufeeraniiru. Qajeelchi siivil sarviisii tajaajila inni kennu tokko bobbaa qabeenya namaa haala ifaa fi bilisaa fi sirrii ta'een dhaabbileedhaaf bobbaa qabeenya namaa guutaa. Inni lammataa immoo kenniinsa tajaajilaa dhaabbilee irratti jiru ni hordofaa ni deeggara. Ni gamagama. Inni sadaffaa immoo haala qabannaa ragaa ammayyoome dhaabbilee irratti maal akka fakkaatu kanallee ni hordofa. Riifoormii wal qabatee dhaabbileen hojimaata riifoormii dhaabbilee isaanii keessatti hojii raawwataa jiran kanneen biroo hojii siivil sarviisii keessatti. Bara darbe rakkoolee kenna tajaajila seektaraalee mootummaa keessatti mul'atanii wajjin wal qabatee komii hawaasa biraa dhiyaateef furmaata kennaa akka turanis kaasaniiru. Kennaan tajaajila akka siivil sarviisiitti komii nutti dhiyaatu fakkeenyaaf tajaajilli qarshiin bakka tokko tokkotti qarshiin bitama kan jedhu dhaabbilee siivil sarviisii keenya tokko osoo hin taane dhaabbilee gamaa fakkeenyaaf misooma manneen dhaabbata naannoo sanatti. Siivil sarviisuma keessatti immoo naannoo tokko tokko tajaajila argachuudhaaf qarshii gaafatamaa akkasii kan jedhu yaadi mirkanaa'aa osoo hin taane akkanuma akka ragaa tokko tokkotti yaadi ka'u jira. Ragaallee qabachuu baatu. Inni biroo immoo hojjettoonni tasgabba'anii dhaabbilee keessa turuu dhabu sa'a saddeet hojjechuu dhabu kun ni mul'ata. Inni biroo immoo rakkoo kenniinsa tajaajilaa wal qabatee jiru haala qaala'iinsa jireenya hojjetan mootummaatiin wal qabatee turas kana keessatti qooda guddaa akka baate bal'inaan. Kan ilaalleta. Komii kana hojjetaa akka waliigalaatti mariin bal'aan taasisneerra. Kanneen tajaajilaa akka siivil sarviisitti maal fakkaata akka dhaabbilee keessattillee maal fakkaata kan jedhu walga'ee hojjetaa waliigalaa hunda akka qajeelchaatti akka godinaatti akka bulchiinsa magaalotaattillee gaggeeffameera. Sun hanga dhumaatti itti deemameera jechuudha. Ogeessota gaafatamuu qabanillee gama kanaan akka gaafataman taasifameera. Inni biroo immoo hojjettoonni. Gabba'anii bakka hojii isaanii akka ta'an deeggarsaa fi hordoffii cimaa ta'e marsaan yeroo baay'ee taasisuudhaan hooggantoota olaanoodhaan bakka argamanitti dhiyeessuun gamagamuun dhaabbileen sadarkaa kamirra akka jiran akka qoratamu taasisuudhaaf kun hojiin kun hojjetamaa ture. Inni biroo immoo hubannoollee uumuu innis tajaajilaa wal qabatee akkaataa qabannaa hojjettoota adeemsota hojiitiif gaggeessitoota. Olaana mootummaatiif leenjii garaagaraa guyyaa tokko tokkoo kan inni irra jechuudha. Kana kana haala hojii sirroominaa hojjetamaa ture. Rakkoo kenna tajaajila dhaabbilee mootummaa keessatti uumamu furuuf hawaasni yeroo tajaajilamutti ofii isaatis itti gaafatamummaa akka baatuuf hubannoo kennuu irratti cimne hojjechuu qabnas jedhanii. Itti gaafatamummaan hawaasni qabaatu qabu hojii isaa saniif jalqaba nuti akka dhaabbilee keenyaati akka dhaabbilee mootummaa hundatti chaartara lammiilee kan jennuun yookaan istaandardii kenna tajaajila dhaabbileen hundi akka maxxansan ka'umsa gooneeti dhaabbileen baay'een. Amma gara kanaatti deemanii jiru jechuudha. Kanneen tajaajila isaanii sadarkaa kamirra akka jiru maxxanfamiiru. Tajaajila gaafata maal yoo guuttate aadii kan keessatti tajaajila sun argatuu qaba kan jedhu dhaabbileen akkaataa chaartiitiin maxxansanii dhaabbata isaanii irratti bakka hawaasni argutti maxxansaatti jiru dubbisanii tajaajilamtoonni keenya sa'aatii barbaadan sanitti akkaataa barbaadaniin tajaajilanii gaafatu haala sanaan tajaajila akka argatan taasisaa jira hubannoo uumaa jira.